Biiroon barnootaa magaalaa Finfinnee qormaata seensa yuunivarsiitii kutaa 12ffaa toora intarneetiin kennuuf qophii barbaachisu xumuru hoogganaan biirichaa Dr. Zalaalem Mulaatu AMN Pilaasitti himaniiru. Bara darbee qorumsa kutaa 12ffaa fudhatanii bu'a qabeessa kan ta'an harki caalu barattoota qorumsichaa karaa toora intarneetii fudhatan ta'uu kan dubbatan Dr. Zalaalem bara kanammoo guutumaan guututti qorumsichi karaa toora intarneetiin kennuuf qophiin barbaachisu xumuramuus dubbataniiru. Kanaanis barattoonni qorumsicha fudhatan shaakallii taasisaa jiraachuus kaasaniiru. Yeroo teknooloojiin guddate kanatti fayyadamtoota teknooloojii ta'uun isaanii caarra qabeessa ta'uu kan dubbatan barattoonni qorumsa kutaa 12ffaa fudhachuuf shaakallii qorumsaa gama toora intarneetiin kennamu shaakalaa jiran qorumsichi karaa toora intarneetiin kennamuun gaarii ta'uu dubbatan. 12ኛ ክፍል ተማሪ ነኝ ያው በኦንላይን እንትን ፈተና ለመውሰድ ነበር የመጣነው በረቱ ኩታ 12ፋቲ ከራ ኦንላይኒቲን ቆሮምሳ ከነሙ ሻከሉፍን ዱፌ አከ ያድነቲ ኡልፋታ ሚቲ አከት ፈየደምኑ ኑቲ አገርሲሰኒር ዋንተ ኤፍ ሰልባዳ ኢኑማዩ ነመት ቶላ ነምኒ ከሞ እቲን ቆረሙኒ ደንዳ መነበሩም ሳጅሩቲስ ሻከላ ቱሬ ዋንተ ኤፍ ባየዋን ኡልፋቱን ቀቡ አካታን ትላሉ ወበኖ ጋሪዳ ጥየፈና ጋሪዳን ነቆጴሰኒ ወንጀረኔፊ ኑለሞ ተማያነት ዱፍኔ ዋንተ ኤፍ Omawan haraan nutti taane baay'ee gaariidha baay'ee dansa piraaksisii gochuudhaaf shaakalli yeroo duraatiif karraa kun qophii nu ta'a jedhee waan yaadaniif har'aaf jalqaba nu godha. Wanni teknooloojii kun baay'ee namatti tola baay'ee bareeda garuu majammara anuu sodaadhee ture homaa jedhu bareeda. Yaalii qorumsaa karaa toora intarneetii qoruuf gaggeessaa jirruun guutumaan guututti ga'umsa qabaachuu keenya hubannoo nuu kenneera kan jedhan hoogganaan biiroo barnootaa magaalaa Finfinnee Dr. Zalaalem Mulaatu magaalattii keessatti guutumatti qorumsichi karaa toora intarneetii akka ta'us dubbataniiru. ትናንትና ጀምረን ዛሬ ሁለተኛ ቀናችን የያዝነው የኮምፒውተር ቤዝድ ፈተና ወይም ደግሞ በበይነ መረብ የምንፈትነው ፈተና አይነት ለመሞከር qormaata kutaa 12ffaa gama onlaayiniitiin kennuuf walgeettii kompiitaraa niitoorkii akkasumas karaa tasgabbaa ta'een qormaaticha kennuun akka danda'amuuf yaaliin godhamaa jira. Adeemsa guyyoota lamaan kana keessatti dandeettii karaa onlaayinii qoruu keenya kan ittiin sakattaanee fi yeroo itti aanutti kanaa ol hojjechuu akka dandeenyu agarreerra. Qormaanni kutaa 12ffaa bara 2017 magaalattii keessatti karaa toora intarneetii ta'uu hubatee qaamni dhimmichi ilaallatu hundi dursee qophii gahaa akka taasisus waamicha dhiyeessaniiru. ከዛሬ ጀምሮ ትምህርት ቤቶች አስፈታኝ ትምህርት ቤቶች ወላጆች ተፈታኝ ተማሪዎችን guyyaa har'aa kana eegalee manneen barnootaa barattoonni akkasumas maatiin barattootaa hundi akka baran kan barbaannu qorumsi kutaa 12ffaa karaa onlaayinii ta'uu akka beekanii dursanii of qopheessanidha. Bulchiinsi magaalattii fi biiroon barnootaas qaama dhimmichi ilaallatu waliin ta'uun dhiyeessii wantoota barbaachisoo ta'anii qulqullinaan akka qophaa'an kompiitaroonni iddoo barbaachisoo ta'an hundatti qulqullinaan akka qophaa'anii fi rakkoon intarneetis akka mudanneef qophiin barbaachisu godhamuus dubbataniiru. ከተማ አስተዳደሩ ትምህርት ቢሮ ከሚመለከታቸው አካላት ጋር በጋራ በመሆን bulchiinsi magaalattii fi biiroon barnootaa qaama dhimmichi ilaallatu waliin ta'uun dhiyeessii wantoota barbaachisoo ta'anii qulqullinaan akka qopheessan kompiitaroonni iddoo barbaachisoo ta'an hundatti qulqullinaan akka qophaa'an kana cinaatti qorumsichi kan ittiin kennamu intarneetii gahaan ariitii fi qulqullina qabu qaama dhimmi ilaallatu Itiyoo Teleekoom waliin dhaabbilee qorumsi itti kennamu hundatti rakkoon akka hin uumamneef irra deemuun sakatta'iinsi godhamee qophii gahaan taasifameera. Ministeerri barnootaas haaluma wal fakkaatuun hojii kana bu'a qabeessa taasisuuf nu cinaa dhaabbatee hojjechaa jira.